Meeqa? Shantu hafe. Ani asliin macaawachaa soddaa kiyya raachuuti. Macaawachaa koo ayizoo qaxxale. Ani asliin macaawachaa soddaa kiyya raachuuti. Ittiin beektu kaadhoo koo. Qaxxali goota. Meeqallee? Sadii tafe haadhoo koo macaawachaa koo. Qaxxali. Ani asliin macaawachaa soddaa kiyya raachuuti. Lama tafe haadhoo koo qaxxalee እግዚአብሔር ሰው. Ani asliin macaawachaa soddaa kiyya raachuuti. Tokko tafe haadhoo koo tokko fixe fixadhu. Hin dhumu qoy. Goota koo qaxxali tokko tafe tokko tafe. Ani asliin macaawachaa soddaa kiyya raachuuti. Duruu soddaa akkasitti sossobatu ishee haadhoo koo. Iddoo keessan baraa. Ishi. Iddoo keessan beekadhaa. Wit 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 hin jedhina. Ishi. Kabaje kabaje naaf malu ani tiriidantii Oromoo mucaa Oromoon hundi walii galee Oromoon hundi afaan tokkoon ija tokkoon na jaallatu tiriidantii Oromoo abaasuuda Amboo qoraasuma Oromoo urgooftuu gaarii sandala Oromoo raachuu naan jedhan Ambottan dhaladhe addunyaa guutuuttan garmaame raachuu maqaan koo raache Oromoon hundi jaalalaan raachuu naan jedhe mucaan tokko hin gadda na ilaalee na ilaalee na ilaaleetu jijjiiru. Adabbii sadaffaa. Jettee ani qotiyyoo makiitii jetta. Bare. Kun dhugaa jirtu. Dhugaa jirtu kun. Sijjamar namni jaalate qotiyyoo. Namni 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 nagaa jireenya kanaan fikiriin isa qaba. Kun reality lafarra jirudha bar jechuu hin barbaachisu. Jedhe. Ani qotiyyoo maakiidha. Sagalee qotiyyoo hin dhageenye. Sagalee qotiyyoo. Qotiyyoon maalidha? Sangaadha miti moo? Ee sangaadha. Jedhi sangaa qotiyyoo ayyaanaa ta'e isa guddaa. Ati harree goote bar. Eshi qotiyyoo qotiyyoo mee qotiyyoon akkami har'a sallaa deeman jenne gisee gaxarii keessa deemtu qotiyyoon agarree ati. Kun akkas. Ani qotiyyoo maakiiti. Ani qotiyyoo maakiiti. Ani qotiyyoo maakiiti. Ani qotiyyoo maakiiti. Guys, double tap, double tap. Guys, push godhaa push godhaa. Raachuu oko. Foon haadha koo. ዋና ስራ አስፈጻሚ ዋና ስራ Isinitti hime አስፈጻሚ ijoolleen ዋና ስራ hundoo ishee አስፈጻሚ ዋና Kanaaf ስራ iyyaa ture. አስፈጻሚ ገርማሙ ቶላ ዋና ስራ አስፈጻሚ መንግስቲ Mucaa tokko fara jiru kana follow naa godha. ሆና ደቁ Hundi keessan soddaaf hunduun tirfiidha akkanuma. maal goota seete Singaba. Taaf godhamee bannaa jechuudha. Namni 2500 kun isin hin dabbaru gisee akkatti namni 2000 1000 isin hin Ila. caalu. Ila intankaballan ingangalan nagaarta lafarratti gangalan ila akkasitti gangalan ila yeroo gangalatu ila tokko irra ila ilaalina ilaali achiin ilaalin geemiin ilaalin. Guys, 600 qofa amma 600 qofa tafe guys. Abdusee gargaara mangisti. Wayyoo nama badaa achi jiran irraa eegaa kalaas 13,000 nama kalaas kalaas qoya qoya qoy qoy bantiiki. 600 Nama qofa waaya tafe ammallee. 600. Siin banamne. Galatooma. Guys, push. Kai Guys, qaxxaali. Double ነው. Double ነው በአላ double ነው. Khalidoo Boos, Sabboon, Abdusee Mangisti, Dooktar Bichaggir. Lafa lafa soddaati soddaa habtaamii qabda otiin jedhu. Hai. Lafa akkana jiru argitee beektaa kunoo? እንዴት እንደሚያምር አየሽ? Gangaladhu. Firiinsi si galtee deemaa dhiisi. Anaa soddaa kee kanatti galu. Kaameeraa galagashi sirriitti gangala achi siqiitti gangaladhu. Ah. Essay. Essay. Goota koo. Ittiin beektu gaa. Haadhoo koo. Goota koo. Ittiin beektu gaa. Keessaa baasaa keessaa baasee nama haadhoo koo. Anaa nyaatu gaa. Asa gaa. Anaa nyaatu gaa. ወላሂ ati የመጨረሻ ማለት ነው። ራጅ ራጅ ati Wayyi. soddaa soddaa qilleetaamii dhugaa sana qillee. Yaaleeddo yaaleeddo. Gashi kaameerre lubbuu ko ookwannii ko foonaadha ko. Nama rafaa jiru gachi ani bar Mubaarak kun amma sagalee kiyya dhageennan seenaadha. Wayin. Amma seenaadha hirribaa ka'ee kunu. Ani kun warrumaan komentii waan isin wanna jettaniif tuna Akkami dhiba koo. Nama maa hirribaa gaaftan? Nama halkeef. Riba walirraan Salaamu alaikum. Laayibiiraan ture. Fakkii eeguu kan Maakii meerree. Maakii. Maakii ati jaartii maal godhi jettan? Ati garuu qoy eenyu ayyamsiistis maakii faana laayivii galta Mubaarak. Maal jechuudha Raachoo? Ayi dura walitti kun barbaachisu. Dubbii jijjiirameeraadha. Faada caluma jedhe laayivii galuun jira. Ma makiin ikkoo beekaadha wal beetti. Beekaan immoo sa'aatii feete fudhadhu laayivii seennaan jedhee. Maakii meeti amma? Dhageessee Meeti maakii? Dhaga'eera Mubaarak. Dawalaa fiirtaa maakii. Dhufteetti. Makiin si eegaa jirra kottuuti. Jechuun an seeneen jira jalaa olii an jira. Deeqaa meeqa? Laa jara deeqaa kun naa obsaa jette. Daqiiqaa 10 hin qabnu. Maal ture? Daqiiqaa 10 hin qabnu jira Raachuun. Bara hin jenne hin jenne ani taphaa fi qabna daqiiqaa 30 maaliif hin ta'u taphaa? Deeqaa 30 hin qabne. 30 maaliif hin ta'u? 30. Maanu hagaachoo. Maal itti makiyyee? Maaluma iyyaa oola jeemi maa iyyita jeen Maalan beeka wallaahi hin qabnu deeqaa 2 jedhe. Deeqaa 10. Niin dhufa dhufe ayyee. Dhufaa jirti Raachu. Jaalatti. Raach asliin ka ajaa'ibatti jaalatti jaan ani isaaf jeetin dhufa hin dhufu bakka. Inni Jaalatti. Sagalee Isaa jedhee adabuun balaa sagalee guddisiin tana onoo xiqquma xiqqoo dhageessistee onoo gaabbu. Personal keetii namaadha. Mube. Ayyee. Ayyee ayyee. Dhufe jiraatti. Personal. Telefoonaan sa'a dheeraa gisee haasoftu achumaan tiktaakiin namaadha. Waxxaree nama baasa. Eegala gaa akkasitti ka. Beekaa. Abbaa koo na salphadhe waa'ee keetti Maal ture dubbadhe. beeynu qabdu warruma koomentiitti qabnu godhe malee waan hin irra jiru. Raachuu. Raachuu kan yaadabame akkasitti. Jaartii dheerooti salphatura. Adabame miti moo? Raachu. Adabame miti moo? Kaama kaama 16,000 moo yaadabame. Jaalallee kee duratti salphaturra osoo isiin hin dhufne adabame dafi adabbii fixadhu. Ashi maalidha adabbiin kee? Adabbii tokkoffaa ani sobeen Oromoo burjaajessa malee addunyaa kanarraa makiif du'a qofa jibbaa jetta yeroo 10. Hin jedhu. Adabbii lammaffaa makii biloo goota. La makii kan beekaa ta'e jedhu bannaati. Beekaatu maraataa. Kitaate akkanaa nana jajiin hin godhu. Beekaan maraataara. Adabbii sadaffaa. Taltalli bishaan haroo qilleensatu kaachisa. Taltalli bishaan haroo qilleensatu kaachisa. Siif jedhee manaa baheeta bineensa nuuf nyaachisa. Siif jedhee manaa baheeta bineensa nuuf nyaachisa. Guyyaa baranaa baranaa, guyyaa baranaa baranaa. Jaalala ishii narra keessi, yoonattam godhee na dhiisaa, maaloo natti maa jarana jarana. Yoonattam godhee na dhiisa laata, turee buleetu garaa na nyaata. Waa'ee jaalala namni beektanii, anoo gubadhee natti hin tanii. Garaa na nyaata waan isaa wallaale. Mucaa bareedu ijaan ilaale, qalbii koo dhabee garaa qofa. Hey! Ansii du'eera, way way, ansii du'eera, koyya magaalle. Garaa na nyaata waan isaa wallaale. Hada! Mucaa bareedu ijaan Raajin jalan ilaale. Garafaa turtee asli adeelam yoo ati nama tokko injifatte. Jecha live kana cufee bara. Maaliif Miti gootee? Raajii sodaa kabajamaa nama. Eh? Maal naan jettee haadha koo? Mangistiidhaati sodaa gaarii qaali. Makii tartii godha barbaada, Mubaarak barbaada. Barbaadee na dideeyyuu akkasumatti galchuu. An barbaade si dhabe, an barbaade si dhabe, an barbaade an si dhabe, garam jirta maakii tiyya. Filaatii. Makii koo. Maakiin maqaa keetti kan si baasee abbaa keetti. Hello. Barbaade si dhabe, an barbaade si dhabe, an barbaade an si dhabe, garam jirta maakii kiyya. Maakii maqaa Mucaa tokko warra jiru kana namni 2700 kun follow naa godha irraa keessan. Hasanii fi Ameen follow naa godha. Raachiyee, maakii nu fidi, maakii nu fidi. Makii. Makii. Hasanii fi Ameen. Maalidha, Mubaarak? Makii koo. Eh? Jirtaa lubbuu? Guys, nama 250 qofaan nuuf dafa. Abibochi. Haga makiin nuti nama 240 qofa. Copy link godha. Abu Asmaa, welcome. Ijoollee toppiteenii jiran namni 3000 kun follow naa godha. Osoo gifteroonni dhufanii taphni eegalamee isin jala waan hin qabanne waan ta'eef, sadaffaa Abu Asma jira, afuraffaa Ramadaantu jira, shanaffaa United Oromiyaatu Asli jira. qoyni. Jaaf Suphee moo Asli. irraa ba'ee walii haasofnu. Irraa ba'ee walii haasofnu bakka. Ah, Mubarak. Wayyee wayyee. Dhimma tapha isiiti miti. Ee ee. Kana isaa dubbannu bakka. Ee haa dubbannu. Makiin dhufuun mush laazim nullee beeksisaa turre, kales beeksisaa turre, viidiyoollee kalellee hojjedhee fiira, wannollee gadhiifnee fiirra waan ta'eef, yaada isiin sitti himte dabarsi. Nama 3000, 5000 waan akkasii ta'u jira waliigalatti dabarsi. Support godhaa beeksisaa deemna waan ta'eef dirqamaa Ayyee. isii inumaayyuu Yeroo isiin keessan boqonnaa fudhadhu fudhattee sin jalaa. yaadani. Yeroo keessan isin jalaa fudhadhu. Wanni barbaachisu bakka namni keenya wal ga'ee jirutti yaada keenya. Mucaan kun ofiisiitii yookiin wanni kun wallaansoo miti. Ofiisiitii waan dhattee rukuttee mo'attu yookiin immoo kophaa dhattee waan injifattu miti. Numatu support godhee naan injifachuu dandeessi. Uummanni baay'ee itti qophaa'anii jiru. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaa fi akshitan itti qophaa'aa jiran akkana jedhamee dubbatamuu hin danda'u. Sodaachisaa fi miti. Hundi keessan iyyuu warra dhageessan dhageessaniittu. Kanaaf waan qabnuun makii biraa dhaabachuu qabna. Makiin barcumarraa teessuu malee kan injifatus nuyi. Dabalata immoo wannan gabaabsee dubbachuu